بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arfaasaa Khayrii oorruu oomisha addunyaa gubbaa jirtu isa aakiratti irraa murannu keessaa takka baatii Rabbiin badhaasa ummata Muhammad badhaase sallallahu alayhi wa sallam baatii Ramadaanaati. Gaafii tokko si gaafadha. Namni Ramadaana tokko keessa taa'ee Ramadaana 20, Ramadaana 30, Ramadaana 2, Ramadaana 4 soomuu danda'u ni jira jettee yaaddee beektaa? Ramadaanni ayyaaman ma'duudaat, guyyaa qubaan lakkaa'amu. Guyyoota 30 yookiin 29. وكما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا عيد لا ينقصان، baatiin lama tan ciida of keessaa qabdu hin hir'attu. Yoo lakkoofsa lafaatii fi lakkoofsa namaatiin 29 taatellee Rabbiin biratti 30 jedhan. Namni lakkoofsaan 29 Ramadaana yoo soomellee Rabbiin biratti 30 ta'a jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Warroota Rabbi carroomsee colloomse keessaa tokko warra Ramadaana tokko keessa taa'ee Ramadaana 10, Ramadaana 5, Ramadaana 30, Ramadaana 100, dhibbaa ol soomuu danda'utu jira. Iccitiin kun akkamitti akkana ta'e? Hadiisa sahiha keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. Khaalid al-Juhanii sahaabaa jedhamurraa hadiifni kun gagalmaa'e. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qaal: Man faxxara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Namni nama sooma oole faxarsiise yookiin fursuise ajrii nama sanii qaba jedhan. Maal jechuu? Namni ati fursiifte yookiin faxarsiifte kun sooma oole tokkoffaa. Sooma keessatti salaataa oole. Guyyaa salaataa oole san keessa tarii Qur'aana qara'aa oole. Tarii zikrii Rabbii itti dabalee, tarii ilmii qara'aa oole, waa barsiisaa oole yookiin da'waa godhaa oole. Ajrii lakkoofsa isaa Rabbi qofti dhaqqabuun oole ta'a. Sababa timira takka fuutee nama san afaan keesseef waan inni guyyaa itti oole, sooma isaa, sadaqaa inni ooleen yookiin immoo salaata inni itti oole, ajrii guyyaa san inni itti oole guutuu argatta jedha Rasuulli. Subhaanallah. Nama tokko qofa faxarsiisuudhaan yoo nyaachifte, nyaanni kun hadiisa keessa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam man faxxara saa'iman, gabaasa biroo keessatti namni nama sooma oole faxarsiise osoo habbuuqqii aananii yookiin habbuuqqii bishaanii illee ta'e jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, mindaa namni sun itti oole argataa. Garuu yeroo mindaa nama sanii fudhatu isa irraa fudhatamu yookiin isa fursiifte san irraa wanni tokko hin hir'atu jedha Rasuulli. Sababni isaa maali? Osoo kennaan kun kennaa namaa tahe yoo nama tokkorraa fuutuu nama san biraa ni dhabama wanni ati fuute sun. Garuu wanti kun Rabbi biraa waan qoodamuuf namticha san irraallee ajrii argatuu kee wajjin namticha san irraa wanni hir'atu tokko hin jiru. Rasuula Rabbiitu jedha sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Anas ibn Maalik akkasuma Abdallah ibn Abbaas sahiha Bukhari Muslim keessatti jararraa galmaa'e keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kaana ajwada annaas, Nabi Muhammad irra arjaa namaati jedhan, ilma namaa hundaa olitti. ما حملت الأرض أجود من نبينا صلى الله عليه وسلم. Takka ardiin nam akka Nabi Muhammad arjummaa qabu baadhattee hin beeytu. Arjummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbaas waytaa bifa itti godhee bocee bareechee nutti garsiisu, Nabi Muhammad arjummaan isaanii bubbee duumessa fudhattee fiidu fakkaatti jedhe. Bubbee fi duumessa sanuu duumessa duwwaa miti. Duumessa bishaaniin ititee gammoojjii duutee dhaamtee jaamte wayitatti roobee biqilchu fakkeessu san, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka bubbee Rabbiin duumessaan ergu, bubbee sanuu speedii yookiin ariitiin isii ariitii cimaa ta'e, bifa saniin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam arjummaa Ramadaana keessa dabalu jedhe. Wayita kaanis arjummaa ni qabu. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Ramadaanni ol seennaan Jibriilii wajji hariiroo isaan argatan, Jibriil Qur'aana Nabi Muhammadiin waan amma dura itti buuse qomaan osoo kitaabarraan tahin Nabi Muhammadiif qaba. Nabi Muhammadii dhageeffata. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibriilii wajji taa'anii Qur'aana qara'uu biratti. Arjummaan isaan khayriin hojii gaggaarii dalaguun tan Ramadaanaan alarra wayta Ramadaanni seene dachaa sanii akka bubbee duumessa khayrii duumessa bu'a qabeessa fuutee guluftutti Nabi Muhammad khayriidhaan ariifatu jedhan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salafni duraanii sahaabaan isaaniillee kanumarraa dhaalan. Abdullah bin Umar Ramadaana keessa miskiinaa fi yataamaa malee takkaa faxaree hin beeku jedhan. Isaa mana keessa taa'ee waa nyaatu jiru yookiin faxaru jiru yoo miskiinni tokko dhufee balbala dhadhahee kadhatee warri osoo inni quba hin qabne deebisan osoo waa isaan kennin ka deebisan tahe Abdullah bin Umar galgala san osoo waan nyaanni bula jedhan aarii waan sanii. Yoo miskiinni tokko dhufee balbala itti dhahee kadhate hanga isaa qofa irraa fudhatee saanii itti nyaataa jiru sanii wajji isaa kennee dabarsee kenna jedhan Abdullah bin Umar. وكذلك عامر الشعبي خاصة ور بني عدي كانوا لا يفطرون وحدهم أبدا kophaa isaanii faxaruun beekan jedha warri Banii Adiyyi. Namuu nyaata qabatee masjidatti yaa'a jedha warri Banii Adiyyi. Waan qabatan guuratanii masjida dhufanii nama wajjin faxaran jedhan. Ramadaanni ji'a khayriin hundi dachaa deebitutti waan beekaniif. Taabi'oota keessaa وهو من سادات التابعين ومن فقهاء التابعين بالكوفة حماد بن أبي سليمان رحمه الله رحمة واسعة sheeka Imaamu Abuu Haniifaati. Abuu Haniifaan sheeyni guddaan isaan irraa qara'an Hammaad ibn Abii Suleymaan waggaa 18 Abuu Haniifaan isarraa qara'an. Hammaad ibn Abii Suleymaan ulamaa'a Kuufaa gurguddaa warra taabi'oota warra Anas ibn Maalik fa'arraa dhagahee ilmii sahaabaa Rasuula Rabbii irraa dhaale keessaa tokko. Hammaad ibn Abii Suleymaan Ramadaana hunda nama 500 kophaa isaa faxarsiisa jedhan. Kophaa isaa nama 500 sooma fursiisee gaafa Ramadaanni dhumu hunda isaaniitiifuu uffata ciidaa bitee hunda isaaniitiifuu dirhama 100 kenna jedhan Hammaad ibn Abi Suleymaan rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Sadaqaan Ramadaana keessa qofa osoo hin taane Ramadaana durallee sadarkaa namaa ol fuuti. Bu'aawwan sadaqaa Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam wayta dubbatan As-sadaqatu tuxfi'u ghadaba Rabb dallansuu Rabbii sadaqatu namarraa dhaamsa kamaa yuxfi'u al-maa'u an-naara akkuma bishaan ibidda gubate bobahe dhaamsutti sadaqaan namni achi kennatu xiqqaattullee guddattullee dallansuu Rabbii namarraa dhaamsiti. Hadiisa biroo keessatti namni sadaqaa heddummeessu, namni tola ooltummaa namatti oolu kufaansa akka malee hin kufu, salphina akka malee hin salphatu. Rasuula Rabbiitu jedhan. Gaafa tokko salafa keessaa warra taabi'ootaati manni irratti jigee manni irratti kufee ummanni guutuun bahee iyyee jedhan. Namoota achi jiran keessaa tokko farda yaabbatee gulufee Sa'iid ibn al-Musayyib bira dhufe rahmatullah alayhi min saadaati taabi'iina wa min ulamaa il-Madiina ulamaa gurguddaa torban gadaa warra Madiinaa torban ulamaa gurguddaa jedhaman keessaa tokko fiigaatti dhufe. Ibraahiim namni jedhamu manni irratti jigee du'ee jira jennaan wallaahi hin duune jedhe. Akkamitti beeyta jennaan an Ibraahimiin isaa sadaqaa heddummeessu isaa nama faxarsiisu isa beeka bifa kanaan du'e taanaan dubbiin hin taane jedhe. Fiiganii wayta mana irraa haadhanii mana caccabe irraa kaasan homa tokko hin taane qaamni isaan tuqamne lubbuun isaan baane jedhan. Dubbiin iccitiin eessa? Namni sadaqaa heddummeessu kufaansa akka malee hin kufuu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biroo keessatti sadaqaa isin achi kennattan Rabbitu isinii guddisa xiqqoo isin achi kennattan Rabbiin guddisee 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 hattaa takuuna mithla jabali Uhud haga guddinni isii gaara Uhud gahu jedhan. Guyyaa qiyaamaa timirri takkittiin ati kennatte gaara Uhud fakkaatee dhufa. Fuudhaa takkitti yookiin gurshaa takka nama afaan keesse gaara Uhud ta'ee fakkaatee dhufa guyyaa qiyaamaa. Warri ji'oolojii gaara Uhud wayita mazzanan ulfaatinni gaara Uhud toonii biliyeena 45 ulfaata jedhan. Gaara Uhud duniyaa gubbatti toonii biliyeena 45 ulfaata. Kun ka duniyaa gubbaatti toonii biliyeena 45 jechuun waan laafaa miti. Guyyaa qiyaamaa sadaqaan takka tachi kennattu haga gaara Uhud guddattee guddattee Uhudiin taate guyyaa qiyaamaa guyyaa namni. Sadaqaa mitii subhaanallaahi waan xiqqoo takka barbaadu keessa yeroo sadaqaan ati nama sooma oole tokko afaan keessu hagas gahee guddatee dhufu hin barbaaddu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam dubbii tana qofatti hin gabaabsine. Sadaqaan gaaddisa guyyaa qiyaamaati. Kullu insaanin tahta sadaqatihi yawmal qiyaamah. Namni hundi guyyaa qiyaamaa gaaddisa sadaqaa isaa jala ta'a jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Gaaddisni sun hagam gaha? Hagam qabbanaa'a? Hagam namatti tola? Gaafa achi geenye qofa agarra. Kanaaf namni nama sooma oole faxarsiise dubbii laafaa miti. Sooma isaa qofa osoo hin taane ajrii, salaata, hojiiwwan gaggaarii inni guyyaa san itti oole guutuu fudhata. Yoo har'a fakkeenya nama tokko faxarsiifte ati guyyaa tokko keessatti keetii fi kan nama saniitii walitti Ramadaana guyyaa 2 soomte. Yoo nama 3 faxarsiifte Ramadaana keetii wajji walitti 4 soomte. Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana waggaa afurii yoo nama 10, 30, 50 faxarsiifte hoo nama 100 faxarsiifte eessa dhaqa? Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana 100 soomuun hojii laafaa miti. Tarii Ramadaana 100 umriin keetu hin dhaqqabu ta'a. Ramadaana 100 jechuun waggaa 100. Garuu nama tokko sadaqaa takka godhattee qaltee haga humna keetiitiin yoo nyaachifte namuma 100 Ramadaana 100. Allahu Akbar. Dubbii tana yoo afaaniin dubbatan laaftuu fakkaatti. Garuu guyyaa qiyaamaa gaafa namni bitaa mirga laalee homaa dhabu san guyyaa san namatti mul'atti. Sadaqaan balaa balbala balaa 70 namarraa cufti jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balaa ibiddi si gubuu, konkolaataan sin garagaluu, mabraatii yookiin ifaan si qabuu, bishaan si fudhatuu, manni sirratti diigamuu, dhukkuba akka maleetiin qabamuu, balaawwan duniyaa gubbatti lakka'an hin dhumne balaa kana namarraa cufti. Ammas bu'aa sadaqaa Ramadaana keessa qabdu keessaa soomni namaa hanqina hin dhabu. Mucuca hin dhabu. Qaawwa hin dhabu. Sooma wayita soomtu jecha fokkattuu jetta ta'a. Ilaalcha fokkattuu laalta ta'a. Sagalee fokkattuu dhageessa ta'a. Wantoonni kunniin immoo faaya Ramadaanaa si harkaa kukkuta. Faaya Ramadaanaa ka hodhu, ka bakka san suuphu immoo sadaqaa galgalaa, afaan miskiinaa, afaan yatiimaa, afaan nama hiyyeessaa, harka qalleeyyii ati afaan keessu faaya Ramadaanaa si harkaa ciccite san hodhee akka inni guutuu ta'ee Rabbiin bira dhaqqabu godha. Inni biraa ammoo namni sadaqaa heddummeessu qoma isaatu dhiqama, zambii isaatu irraa bu'a, sadarkaa isaatu ol ka'a, Rabbiin biratti jaalatama. Kanaaf aalimtichi beekamaan ummata Muhammad Zaynal Aabidiin Aliyyi bin Huseen radiyallahu anhu wa ardaah min aali beeyti nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gaafa inni duniyarraa deemu wayta janaaza isaa gaggaragalchanii dhiqan dugda isaa kanarra gurraachinni argan jedhan. Keessatti duydi miidhamee gubbarratti ol bahee madaatu irraa mul'ate jedhan. Maal ta'ee isaa duyda himatu hin garree gaafa duniyaa gubbaa jiru maal ta'e jedhanii wayta wal gaafatan gaafa duniyaa gubbaa jiru miskiina 100 dhoksaadhaan akka namni isan agarretti harcee yookiin duqeetii yookiin daakuu daakee fi ofii isaatii dugda irratti baatee wayta warri Madiinaa balbala cufatee rafe miskiina 100 hunda isaaniitiifuu qoodee balbala irra kaahee biraa dabre jedhan. Warri Madiinaa namni 100 balbala bananii ganama duqeetii fudhatuu malee daakuu fudhatuu malee eenyutu akka achi kaahe hin beekan. Gaafa inni duniyarraa deeme Aliyyi ibn Huseen Zeynal Aabidiin ta'uu beekan jedhan. Rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Isa kanatu wayta miskiinni itti dhufu jedhan. Marhaban bisunduuqil aakhirah. Baga dhufte yaa sunduuqa aakhiraa jedhee keessa kaahata jedhan. Yaa man yaxmilu cannii zaadii ilal aakhirah. Yaa nama siinqii ani aakhiratti itti fayyadamu na dura baadhatee na dura geessu jedhe. Akkaawuntii aakhiraa jedhee waama. Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal, Imaamu Ahli Sunnati wal Jamaa'a ilaa yawmil qiyaamah. Imaamu Ahmad gaaf tokko isaanii ta'anii kitaaba dubbisan qixxaa lama mana keessaa qaban. Miskiinni tokko dhufee balbala itti dhadhahe. Lafti Ramadaana. Qixxaa qaban kan itti faxaruu deeman fuudhanii kennaniif. Deebi'anii kitaaba dubbisan. Osoo isaan kitaaba dubbisan ka biraallee dhufee balbala itti dhadhahe. Harka jala qabannaan ka silaa obboroo yookiin suxuura nyaachuu deeman fuudhanii kennanii bishaaniin faxaranii bishaaniin sooma ka'an jedhan Imaamu Ahmad rahimahullahu rahmatan waasi'a. Rabbiin nama khayriin balbala isaa jalaa banamtee addunyaa har'aatillee dagaage.